Jidduu tanan waan hin ta'e mooji malee ahuman jijjira inumaa. Mi'aa jaalalaa boonaa fi qashtiin dabarsaa jiran hoggaan dubbisu yaadan fagaadhetin ufii fuuta biraa keessa seen. Hundaafuu asoosamni jaalala WhatsApp kan qashtii fi boonaa jidduutti kun viidiyoon ta'uu baattus hoggaan isinii dubbisu yaadan isiniif gala jedheen abdadha. Share like gochuudhaan nu gargaara. Hamma dhuma qophii kanatti nu waliin turaa kan isiniin jedhu an qopheessaa qophii kanaati. Baay'ee galatoomaa. Qashtii fi boonaan eega wal argatan kana jaalalti isaanii inumaa duraan caalaa akka waan amma biqiltee fakkaata. Namoonni singiggoo jaalalaatiin dhukkubsataa jiru. Hoggaa boonaa fi qashtii karaa kana irra mudhii wal qabatanii wal taphachiisaa qoflaa deeman yoo tasa argan onneen isaanii akka waan loltuu fakkaata. Inumaa tokko akka boonatti jaalala fageenyaatiin dhukkubsataa jiru. Boonaa fi qashtii mi'aa jaalalaa dhandhamachaa waliin bashannanan laale hoggaa boonan qashtii sililloo takka irra kaayee suuta akka nama daa'ima darbutti sililloo saniin darbuu eegalu. Achi mil'atee akkuma boonan jiru harkaan jala jechaa yaadan baay'ee sokkus hoggaa boonan tasa as mil'atee isa laalu kunoo boonaa akkeessaa jira. Aboo maalee ati yoo maal qilleensa irratti achi darbite jennaanin hii nin darbeese je'een baay'ee qaanfataa. Eegaa boo ambar kanuma qashtii tiyya na waliin darbu jirtun see je'aan boonan xiqqootti qoosee. Mucaan waan deebisu wallaalee xiqqoo dhaabbatus yaaboo bar jaalaluma teessan tana qalbii naatee anis yaadan Dubaay dhaqeetin jennaan boonan xiqqootti qofle maali boo maal Dubaay goota? Hay kunoo bakki bashannanaa asii ni jirtiimi jennaan lakki yaaboo tanin an jaaladhu takkaatu Dubaay jira saniifin yaadan ishii bira dhaqee bar jennaan boonan ah je'ee gaafa kaan qashtii yaadaa bulee guyyaa namni shangulleetii seesan yaadatee qashtii qilleensarraa sililaa gama boonaa dhufte qabee abshiir yaaboo bar anis kunoo amata lama halaalatti yaadan gubadheetin amma dhufte dhugaa humaa yaadin waluma argattanii jajjabaa jechaa mucaanis hayyee jechaanii gama bakkatti deemuu achi kute. Boonan ta guyyaa shangulleetii teessa yaadatee qashtii qabee sililloorraa buusee dhungoo irraa harkisaa bakka muka gaaddisaa takka jala gad taa'anii namoota akka isaaniitti wal bashannansiisan daawwachaa waan ishii jechate ta gaafa obboleettiin qashtii ishii fakkaattee kataftee fi guyyaa itti aanu harmeen dhukkubsatuu dhageenye gama baadiyyaa osoo deemu intala wal baraniin waliin haasahaa osoo deeman intalti boonarra raftee turte sirbi daawwitee kan solonee jedhamu itti banamnaan boonan boohee imimmaan isaa intalarra bu'e san itti himuu eegale. Osuma himuu inumaa qashtiin xiqqoo akka waan hinaaffan qabdee fakkaata. Ati hin qaanfattu hay maaliif ishiin imimmaan sirraa hiiti jennaanin. Imimmaan dubraa jecha bu'e dubrumaatu namarraa haqa jedhanii jira sanumaaf itti dhiisee bara. Je'e boonan xiqqootti qoosee duuba ishiin amma eessa jirti jettee gaafii kaafteef qashtiin buskuta fakkaattu sun osoo boonan laalu akka qiixxaa jangaadaa fakkaatu eegallaan inumaa boonan daranuu aarsuu fedheet. Kunoo bara manni isaanii asumaa fagollee miti galgalaa ganama wal agarra jennaanin qashtiin tola intalti sun boonaa oolte tasa galateeffatuu hin heddu fakkaata. Inumaa boonaa waliin qaata waan godhan godhan jechaa gubatuu eegallaan boonan daranuu akka makiinaa gaazarra dhaabbatanii xiqqoo xiqqoon iyyitutti daranuu iyyisiisuu fedhe. Inumaa bar bakka bashannanaa hedduu waliin deemaa turre jennaanin qashtiin imimmaan eenyu ishirraa haa qabu akka roobaa dhangalaasuu eegallaan amma nahee garaan dadhabnaan qashtii qomatti of qabee imimmaan irraa haxaayaa harka lamaan mataa ishii kana qabatee ija qashtii keessa laalaa dhungatee sirraa bal'eenis je'een maaliif si godhee akkas naan jette dhuguma keeti natti odeessi waan jiru dhugaa beekuun qaba please boona natti himi jecha ammas imimmaan dhangalaasuu eegallaan. Boonan taree boojiseehu garaan isaa nahaa jira. Reef waan si boojiseef osoo hin hubatin yookaan osoo an siif himee hin fixin ati jirjirtee dubbannaan sii aartee loluuf deemtu agarraan hanga ati na jaalattu laaluuf akkas siin jedhe. Amma dhagahi, bakkuma irratti dhaabirraan siif eegala jechaa Qashtii qomatti qabannaan, Qashtiin ka'imimmaan buufte caalaa ka keessa ishitti boochee irra guddaadha fakkaata. Hoggaa Boonan ofitti as qabu, Qashtiin hafuura dheeraa ciccitu tokko baafannaan, ciccitaa hafuura ishii daran hollannaa onnee ishii daranuu akka na'u taasisa. Daddabbiidhaan gaarummina intalaa ishii himee fi ishiin nama akkanaati jechaa guutumaan guututti Qashtitti odeessinaan, Qashtiin amma bayyanatte fakkaata. Ol jettee Boonaa dhungatuu feetee, Boonaanis haala mijjeessi fi bakka silaa Boonaa dhungatuu feete bira achi dabartee boqoo Boonaa irra akka nama dhungatu ciniinnaa keessaa fuute. "Uuy!" je'ee iyyinaan gallaggaftee haatee Boonaa dura achi fiigde. Boonaanis jala achi fiiguuf jennaan, kopheen ishiin uffatte xiqqoo ishii daangessinaan ofirraa baafte dura fiigde. Bakka bishaan daakan takka geenyan dafti akka nama waa dhawanii takkatti gatteessee, "Uuy, way miila kiyya, ani na!" jennaan, Boonaan rifatee, "Maali, maaltu si dhabe?" jechaa gattaa'ee miila ishii ilaaluuf jennaan, "Kunoo laal as keessa, wayii!" jechaa Boonan ija miila irratti deebisee jira. Yoom waan Qashtiin deemtu hubate ree? Qashtiinis uffatumaa wajjin Boonaa bishaan keessatti darbe. "Sirraa kafaladhe anis," jechaan cinaa tokkotti dabdee mudhii qabattee Boonatti kofalti. Way bada jaalalatan! Silaa arra Qashtii ta'uu baattee nama biraa taate kanuma balaan buutuu bar. Inumaa Qashtiin bishaanitti darbuun sun ni taate fakkaatti. Utaalee bishaan keessaa bahee jala fiiguu eegallaan, Qashtiinis akka ishii sanitti itti koflaa dura achi fiigaa daranuu onnee Boonaa harkisaa bakka kophee ishii san geenyan dhaabbattee harka bantee Boonaa bishaaniin jiruu hin qabne kanatti maramaa ufiifis jiitee bakka reefu dhungatuu feete sana amma dhungatuu itti fufe. Xiqqoo walirra dhaabbannaan tokko ka kophaa bakka bashannanaa dhufe hinaafe, "Ara Oromiyaa ውስጥ ነን እኮ," jedhe sagalee ol fuudhee. Yeroo mucaan akkas jedhu Boonan bayyanate dafee gallakkisee achi mil'annaan, mucaan rifatee achi garagalee, "Dhiifama, faranjiin isin see edaan nama keenya," jechaa achi fiinan, tokko irraa oliin intala takka waliin dhaabbatu mucaa kana dhagahaa jira. Laale dhugaa inni faranjiin isin see jechaa fiigu laaletti itti kofle. "Aduun guyyaadhaa barbu ijaassi baqee," jennaan, "Maalin beekalachuu diddiimtudha, akkuma faranjiisanii wal dhungatanii," jennaan, Boonan qaanfatee, "Hottu nu lachuu walirraa kafalanne," jechaa kophee Qashtii fuudhee gara makiinaa isaanii ol butan. "Lubbu, eenyu maqaan intala sanii? Mee naaf himi," jettee Boonaa gaafataa, "Suutumoo hin fixini," jettee Boonaa gorsiti. Qashtiin qa'uufiifuu akka jinniin ariitutti oof amma lubbuu biratti fakkaatti. Boonaanis, "Hay, ispiidii 60 qofaan ni bar, akkamittiin ari'a? Suutuun oofaa jiraa bar," jechaa deebiseefi, "Arraa'uu ishii waliin oollaa nin bilbilaafi," jennaan, "Dura maqaa ishii naaf himi," jechaa Boonaa gaafannaan, "Hayyee, maqaan ishii Leelloo jedhamti. Arra yaameen wal isin barsiisa," jennaan, "Hii, Leelloo! Hay, ibsaan ishiif waan natti kenne ishuma moo nama biraati?" jennaan, Boonan xiqqootti kofleetti, "Ta'uun ooltu, maal sitti kenneef?" jennaan, "Awwaanta hin beekne waa natti kennee jira," jetteen. "Hayyee, har'a dawwaluufiin qaba. Hanga ammaa akkamitti natti himin?" jennaan, "An dhufteetuma fudhatti je'een eegaa ture bar," jennaan, "Torbaan guutuu moo qaanyiiti?" jechaa ishitti qoosattuma. Bakka mana nyaataa takka gahanii Leelloo bilbilee, "Haay Leelloo, akkam, nagaa keetii? Ati immoo sitti aareetiin jira. Akkamitti haqashtiin tiyya dhufte baga gammaddeellee naan jechuu oolte?" jechaa itti haasaat. "Sorry Boonii, bar ibsaan naaf himee ture, garuu dhaqqabee hin dhufne, dhiifama," jennaan, "Hayyee, arra kottu, xiqqoo waliin teenya," jennaan, "Hayyee, boodan dhufa," jettee gargar ba'a. Halkuguyyuu suma shaata jiitoo yallakkiifne guyyaa nuuna. Guyyaatti halkanii naatu eegaa gargar baane. Hamtuu si yaade waan beeku ani guyyaa tokkoof illee. Gargar bahuu keenyaaf garuu sababa sabni wallaalee. Nafsi yafusira gara hootu dadhabee muramee citu sirra yaadmee ani kiyya gara si malee nama biraa diide na darara akkamiin taha irraa malaa wayyaa ani mee malaa wayyaa ani mee malaa wayyaa ani mee malaa wayyaa.